Bar beeyte magaalaan qaata baadiyyaa fi maarree qabattanii. Maashaallah maashaallah. Akkana dhiqatanii jiraachuun maal? Maali nagee akka harkaan godhachuun mana taa'anii magaalaa faara taa'anii xuriidhaan hanqaa shurfkaan takka laga gabbuu dhabuun. Fataa jedhanii biyya kana yeroo laal Itoophiyaa Oromoo baadiyyaan muka akkanaa. Maal nyaachuu jirtu sa? Laal muka kana haama jedhanii laal maqaa isaa haama. Mee qoy. Laal isa kana laal haama jedhanii laal haama. Haa Ilka akkana alama. Nyaachuu jirta moo? Akkana ni alam laal jechuun ta'initti xiqqisha kan alam ta'e akkasirra. Maaltiin beekan muka giseen harkunuma nyaata. Laal akkana riidaanii. Haa. Tana Siroo godhaan sun akka saabunni qaama waccoo gisee micceen akkamii bareedi. Ni ajjeesi. Akkasii addiisee nacii godhu namni ilkeen bashixooyitee kanatti ilkeen maalirraa si horooy. Raammoo si kaja dhalate jeniin jarmii adda addaa si kaja jira. Ilkee xaraguu dhabuu. Balleessi warri baadiyyaa kun dooftaroota maddee yoo. Silaa bar beeyte magaalaan qaata baadiyyaan nu qayyaratte nuti gaagaruu baadiyyaan maaliin jiraatti magaalaan waa'ee baadiyyaa. Niimaa akkanaa tana waan qabanii laa. Eessaa qaban? Niimaa akkanaa tana. Hin qaban kaa. Bishaanis Eessaa qaban waan akkanaa tana nu biraa dhaqaa kun waan asii baadiyyaa keenya tanarraa boombaadhaan. Heduu gamaa silaa. Itti geessan. Achi geessanii tortora kana obaasan kaa. Mee wallaahi. Asii kunoo kana magaalaa geessanii magaalaa obaasan. Aayilaandiin keessanuu kana ta'uu hin dhabdu akkuma dhaawa. Aayilaandiin irraa dhiyeessu kaasan numa danfisan bicha. Numa danfisan malee waan qabu. Bishaan isin dhugdan irra bareeda. Goobar nuti bishaan keenya qulqulluu madda ija keessaa kanas bahu waraabbannee dhugnaan sin jiyoo. Pa wallaahi billaahi isin bicha. Jiru maaliin si godha rees laa madda bira si geessee akkas si garsiise. Haa. Qulqulluu madda irraa akkasii as bahu laala. Gisee akkana as burqu kan inni tolaasanu. Haa. Maashaallah. Niimaa akkanaa tana hunda qabna ji. Waan akkana hunda qabna bakka baadiyyaan teenya tun iddan deessi yoo Waan biraa dhiisi niimaa bishaan takkitti tanaatu suniif gahe wallaahi isin. Ee wallaahi billaan nuti barboo bishaan. Alhamdulillah. Bishaan namni qabu jechuun. Akkami ashiin hin dhiyaanne? Wanti jirraan jennu tashita nyaachuu. Wallaahi. Akkaa jidduun baane bonaa kan namni tashita ni nyaannu warra baadiyyaa. Mee diyoon kaa bira deemnee ilaalla. Horii tanyoo reete amma. Ishiin ni jirti, raafuun ni jirti, kuduraan adda addaa ni jirti. Magaalaan takka binnu. Way ooyiruun teessan masnuma kaa. Soogiddaa fi Haa. wanti bicha binnaan hin jennu shiif Fa malee waan biraa takka hin binnu. fataadhaa. Baree qabi, mixmixa qabi, raafuu qabi, Ashiita qabi. ashiita qabi, Beeka gaana ashiita kanaan akkaan fadha. raafuu qabi. Wannummaan hin jiran jirti otoo hin. Ashiita nyaaddanii fixaa waan hortuu isin dhaqemma. Fixuu dhiisi. Haa. Ama tokko yoo tiyamte on dhumte. Tiyee tara nyaattetti kun sii taateen siin kiyoo. Kana kun nyaattetti kun taate. Haa amma ooyiruun asiin akkana achi mul'atu sun teessanii. Amma laal kun keenya laala ooyiruun kun. Ee ta baarzaaf lameen gidduun achi mul'atu tun. Ooyiruun keenya kana laala. Ayyee bakka Si keessa ni nyaattaa abba. Ayyee daawwattoota kanaas ni garsiifna kaafee ashiin akka itti ta'e. Baadiyyaa kana jechuun Haa. namni baadiyyaa kana dhabe wallaahi homaa. Tara meeqa shoo akkatanii guwaan kana. Bakka tarma sadi baay'ee tokko ilkee tokko biraa kana Ciree haarayyi. ilkee tokko bakka ati. Ilkeen na dhukkuba maarree na dhukkuba maarree na dhukkuba. Ilkeen na nyaata. Dhukkuba hin dhageenye. Takka hin qabdu. Takka hin qabdu ilkeen na dhukkuba. Maashaallah maashaallah. Duuba kaa dhiqattee wanteette Haa. osuma uffata keenya naqanne Haa. ammaan tana laal qaama dhiqanneeti Haa. ilkee keenya rigee jirra jechuudha. Maashaallah. Ilkee keenya rigannee Bishaan keessan kunillee bareedi jechuudha. Xurii takka namarraa baasa. xurii takka hin qabu bishaan keenya. Saabuna yoo firriganiif saabuna sooftirriin yoo dhiqatan garaagarummaan inni qabu maalime? Saabunaan na dhiqadhu siin hin jiru. Hmm. Akkuma dhufu. Takkum Bishaan keenya bareedaa qulqulluu. inumaa saabunni siddeessaa. Saabunni siddeessaa. Oh, Baarillee oh. takka sirraa kaasa saabunni. Eh? Baarillee takka sirraa kaasa. Baarilla Barbaadde gisee qaama kana jiidha riidaa gisee saabunaan dhiqatte. Qaama kee Jedhanii teknooloojii qophii dura. Eh. Gisee saabunaan dhiqatte. Boo namni gadi baansirii bitatee dhufa kun warri magaalaa baansirii bitateeti qaama guutuu dhiqatte. Qaama guutuu rigoolle. Boo jiidha fi rigaan jee qaama guututti isa gubbaan akkam taa'ennee tun. Ah. Isa gubbaan akkamiif deemu. Kun hogguu qaama dhiqatte jiidha rigatte. Ah. Ammoo bishaan keenya dhiqannaa xurii takkaa hin qabnu bakka amti. Haa ta'u maanaa deemoo. Pa. Dhukkuba hafi maarree qabattanii.